Gaakkas jedha tokkoffaa Qorontos boqonnaa 1:18 irratti fannoon gooftaa warra hin amanneef gowwummaadha, warra amananiif garuu humna Waaqayyooti jedha. Egaa fannoon gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos gidiraa Abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu Waaqayyo tokko amiin. Amiin. Kabajamtoota jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo ijoollee qulqulleettii dubaroo Maariyaam maqaa Waaqayyo gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin nagaan sin gaafadhaa. Akkam jirtu, akkam yoo nageessaan, akkam turtan. Amiin. Galateeffamuu nama lasaa kan ta'e Waaqni abbaa keenyaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan galateeffamiif kan eebbifame nuuf haa ta'u. Amiin. Addaan baatuti haati teenya haati qulqullootaa kennaan fannoo jalaa qulqulleettiin dubaroo Maariyaam akka kennaaf kabaja isheetti kan galateeffamtee fi kan eebbifamte nuuf haa taatu. Qulqulloonni ergamoonni toloonni akka kennaaf kabaja isaaniitti kan galateeffamanii fi kan eebbifaman nuuf haa ta'an. Amiin. Egaa akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyootti waa'ee fannoo Kiristoos dubbachuun warra karaa badiinsarra jiruuf gowwummaadha. Nuyi warra fayyinarra jiruuf garuu humna Waaqayyooti. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 1:18. Egaa akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyootti sagalee Waaqayyoo waliin ni baranna. Kan nu barsiisu, kan nu gorsu, kan nutti himu Waaqayyoodha. Hundi keenya tajaajila isaati waan taaneef anaan teessisee sagalee qulqulluu Phaawulos isinis bakka jirtan handara lafaa hundarratti akka dhageessanii akka hubattanii akka hojiitti hiiktaniif laphee qulqulleettii Liidiyaa isiniif kennee nuuf kennee Waaqayyo gooftaan akka nu gargaaru fedhaa fi eeyyamni isaa nuuf haa ta'u. Egaa akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyootti waqtiin amma irra jirru waa'ee ayyaana keenya ayyaana guddicha Oromoo biratti akkasumas uummata guddaa uummata Itoophiyaa biratti ayyaanni fannoo yookiin ayyaanni masqalaa beekamaadha. Baga geessan baga geenye. Egaa waa'ee ayyaana fannoo yookiin waa'ee fannoo waliin ni ilaallaa. Waaqayyo gooftaan keenya nu haa barsiisu. Egaa Waaqayyo gooftaan nu barsiisaa, nu gorsaa, nutti himaa, nutti tajaajilaa isaati waan taaneef nuti hundi keenya iyyuu Waaqayyo gooftaan sagalee isaa nutti dubbatuun akka tajaajilamnu Waaqayyo gooftaan nu haa gargaaru. Egaa akkas jedha waa'ee fannoo Kiristoos dubbachuun warra badiinsarra jiruuf gowwummaadha. Garuu warra fayyinarra jiruuf fi humna Waaqayyooti jedha. Egaa fannoon gooftaa keenya guyyaa jimaata irratti fannifame jechuudha. Irratti mo'ee kan gadadoo fi dhukkubbii garagaraa irratti kan nuuf agarsiise fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yeroo yaadannu guyyaa jimaataa fannifamuusaa, dhiphachuusaa, gadadoo garagaraa fannoo irratti dabarsuusaa, fannoo irratti wantoota garagaraa raawwachuusaa nu agarsiisa jechuudha. Egaa fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jechuudha. Bal'inaan Galaatiyaa boqonnaa 6:14 irratti akkas jedha. Ani garuu fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa ittiin biyya lafaa sana irraa fannifame innis biyya lafaa jalatti kan fannifame sanaan malee waan biraatiin of jejuu yookiin matummaa sirumaa naaf hin ta'u. Of jejuun jechuudha. Kan ittiin of jejuu yoo jiraate fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ittiin jechuudha. Galaatiyaa boqonnaa 6:4 irratti bal'inaan nutti ibsa. Akkasumas immoo waa'ee fannoo gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos Filiippiisos boqonnaa 3:18 irratti akkas nun jedha. Waa'ee baay'een isaanii fannoo Kiristoos diinaa ta'anii ni deddeebi'uuti. Yeroo hedduu waa'ee isaanii isinitti hima. Ammas kunoo fannoon gooftaa warroota diinotaaf yookiin immoo warroota fannoo isaa hin jaalanneef diinaa jedhee waa'ee fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kitaabni qulqulluun ragaa nuuf ba'a jechuudha. Egaa Waaqayyo gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos bal'inaan akka nu barsiisu fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Akkasumas immoo wangeela Maatiyos boqonnaa 10 38 irratti akkas nun jedha. Fannoo koo kan hin baanne duuka koos kan hin buune anaaf ta'uu hin qabu. Fannoo koo kan hin baanne duuka koos kan hin buune anaaf ta'uu hin qabu jedhee Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos
qulqullichi Maatiyos akkasiin nu katabee jira jechuudha. Egaa fannoon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunda keenyaaf warroota amananii fi fayyina isaati, warroota badiinsa irra jiraniif garuu gowwummaadha jedhee akkuma nuuf dubbate jechuudha. Fannoo isaa yeroo inni dhiphina isaa, gidiraa isaa, gadadoo inni ittiin gadadanfame sana mul'isuuf yookiin immoo agarsiisuuf fannoo keenya morma keenya irratti ni hidhanna jechuudha. Egaa waa'ee fannoo keenya Yesuus Kiristoosiin fannoo isaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos baroota dheeraa booda awwaalamuusaa, akkasumas immoo baroota dheeraa booda erga awwaalameen booda mootittiin Ileeniin fannoo sana argachuu ishee fannoon sun immoo namoota baay'ee fayyisuusaa, akkasumas immoo fannoon fayyise sana immoo fannoo san keessaa kara biyya keenya Itoophiyaa seenuusaa bal'inaan jechuudha. Dubbii Waaqayyo waliin ni baranna. Waaqayyo gooftaan fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos anarra bulee sinirras bulee akka nu barsiisu, akka nu gorsu fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa waa'ee fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos argamuu isaa osoo ilaaluun duratti hiika fannoo isaa, fannoo jechuun maal jechuudha, fannoon maal inni kan jedhu immoo gabaabbinaan ni ilaalla jechuudha. Egaa hiikan kallattii fannoo isaa jechuudha wal qaxxaamuruu wantoota lamaa kan argisiisudha. Kunis immoo akka boca ilma namaatti jechuudha. Ilmi namaa namni harka isaa osoo diriirsee ol sirreessee dhaabbate mallattoo fannoo qaba jechuudha. Mataa hanga lukaatti harka mirgaa harka bitaatti jechuudha. Osoo dhaabbatee diriirsee dhaabbate mallattoo fannoo qabaachuusaa nutti ibsa. Akkasumas immoo kitaaba qulqulluu keessatti kakuu moofaa keessatti fannoon warroota cubbuu hojjetaniif irratti fannifamuu isaanii kitaaba qulqulluu keessatti baay'een isaanii nu kaa'ee jira jechuudha. Kakuu moofaa keessatti namoota cubbuu hojjetan fannoo irratti fannifamuu isaanii, akkasuma kitaaba keessa deebii boqonnaa 21 lakkoofsa 1 akkasumas kitaaba keessa deebii boqonnaa 23 lakkoofsa 3 irraa baay'inaan jechuudha warroonni cubbuu hojjetan Israa'eloonni hundi isaanii jechuudha fannoo irratti fannifamaa turanii jechuudha. Egaa akkasumas immoo fakkeenyummaan fannoo kakuu moofaa keessatti baay'eedha. Akkasumas fakkeenya Iyyoob jechuudha Ermiyaasii fi Minaaseen yommuu eebbisu harka isaa wal qaxxaamursee yookiin wal jala dabarseeti jechuudha mallattoo fannootiin eebbisee jira jechuudha. Fannoon gooftaa keenya kanaafidha. Luboonni baay'een yeroo isaan qabatanii deemanii nu eebbisanii fakkeenya kana godhataniiti jechuudha. Iyyoob, Efreemii fi Minaasee jechuudha harka isaanii harka wal jala dabarsee mallattoo fannootiin jechuudha eebbisee jira. Nutis luboota keenyaan kaayinoota keenyaan kan eebbifamnu, phaaphaasutaan, monoksuutaan kan eebbifamnu kanaafidha jechuudha. Fannoon eebba irraa itti argannaa jechuudha. Akkasuma kunis immoo caqasarra jira waa malee miti jechuudha. Caqasaa seera uumamaa boqonnaa 48 lakkoofsa 13 irratti nutti hima jechuudha. Iyyoobii, Efreemii fi Minaaseen jechuudha harka diriirsee eebbisuu isaa. Akkasumas immoo luboonni keenya kakuu haaraa keessatti jechuudha bakka amma irra jirru seera wangeela irratti jechuudha ummata isaanii fannoo isaaniitiin eebbisuu isaanii, fannoo Waaqayyo gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ummata eebbisuu isaanii. Fannoon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wantoota baay'ee of keessa qaba jechuudha. Fannoon keenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoos humna keenya jechuudha. Qolaasiyaas boqonnaa 2 lakkoofsa 4 fannoon humna keenya jedhee nuuf dubbatee jira jechuudha qulqullichi Phaawulos. Akkasumas immoo fannoon kan jajjabeessuun fannoo isaatiin jechuudha. Kan ittiin jajjabaannu fannoo Kiristoosiin. Fannoon Kiristoos jajjabina humna keenyati jechuudha. Akkasumas immoo fannoon isaa fayyina lubbuu keenyati. Fannoon isaa jireenya bara baraa nuuf kennisiisa. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos jireenya bara baraa nuuf kennuuf fannifame jedha. Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 14 irratti jireenya bara baraa nuuf kennuuf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaa kanarratti fannifame jedha. Akkasumas immoo hojii daabiloos diiguudhaan fannifame jedha. Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 18 irratti. Egaa fannoon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos humna keenya ta'uusaa, hojii daabiloos duraan ture, waadaa daabiloos duraan ture diiguusaa, fannoon keenya jaalala gooftaan keenya Yesuus Kiristoos irratti nuuf bahe. Akkasumas immoo gama fannoo isaa jalatti haadha teenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamiin argachuu ishee. Akkasumas immoo fannoo isaatiin immoo dhungachuu yookiin ittiin eebbifamuun mallattoo fannoo dhungachuun faarsaa boqonnaa 143 akkasumas 144 lakkoofsa 1 irratti fannoo gooftaa keenya dhungachuun
akka nu barbaachisu sirriitti nu ibsa jechuudha. Akkasumas immoo morma keenya irratti hidhachuun fakkeenya boqonnaa 6:20 irratti jechuudha. Kitaaba fakkeenya boqonnaa 6:20 irratti morma keessan irratti hidhadhaa jedhee bal'inumaan dubbii Waaqayyoo nutti dubbata jechuudha. Egaa kutaan jalqaba waa'ee fannoo gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos bal'inaan ilaalleera. Seenaa isaa immoo Ileeniin akkaataa itti argatte akkasumas immoo jaarsichi Kiraakos jechuudha. Bakkee fannoon jiru tokkomee Ileenii haara dhaanatiin argachuu ishee bal'inaan ilaalla. Waaqayyo gooftaan kan nu barsiise kan nu gorse galanni isaa